YouTube chaanaalii tokko cuftanii kan biraa banachuu yoo barbaadan yookaan immoo guutummaan ifirraa cufuus barbaadnaanis akkuma salphaatti godhuun ni danda'ama. Vidiyoo kana keessatti akkaataa sirrii keessan qofa fayyadamtanii karaa sirrii fi salphaa ta'een YouTube chaanaalii keessan haquu dandeessan waliin ilaalla. Ashama harka fuunee baga nagaan gara chaanaalii Jundi ta'e dhuftan jecha. Chaanaalli kun iddoo barumsa waa'ee YouTube fi aappii adda addaa karaa salphaa fi smart ta'een isinii qopheessinudha. Warri chaanaala kanaaf haaraa taatan vidiyoo waa'ee YouTube ilaallatu barumsa aappii adda addaatii fi walumaa galatti waa'ee teknoolojii yoo barbaadan subscribe godhuu hin dagatinaa jecha. Amma kallattiidhumaan gara waa'ee YouTube chaanaalii haquutti isin dabarsinaa jecha. Jalqaba wanni beekuu qabnu YouTube chaanaalii haquu jechuun imeelii yookaan akkaawuntii Gmailii haquu jechuu miti. Yeroo chaanaala keessan haquu optionii lamaatu isinii jira. Optionii inni jalqaba hide your channel kan jedhu yeroo ta'u, inni kun osoo chaanaala keessan delete hin goone dhoksitanii akka namni vidiyoo fi playlistii akkasumas waan mara hin argine gootanii kaa'uu dandeessanii jechuudha. Option inni lammadaa ammoo permanently delete everything yookaan ammoo guutumaa guutuutti delete godhuudha. Inni kun vidiyoon keessan akkasumas watch history fi subscriber keessan dabalatee wanni hundinuu isarraa baddii jechuudha yeroo kanarra gootan. Option alameen step-iniin isinitti agarsiisa waan ta'eef isin kan isiniif ta'u isinitu keessaa filata jechuudha. Alright, amma silkii keessan ol fuutanii gara Chrome deemtanii Google Chrome erga banannee booda Google Chrome keessatti studio.youtube.com jechuudhaan itti barreessina. Yeroo inni isiniif fidu namoonni silkiidhaan fayyadamtan tuqaa sadeen gara gubbaa irra gattuqachuudhaan desktop site kan jedhu irra godhachuu qabdanii. Inni kun steepii akkaan barbaachisaati jechuudha. Sababni isaa silkiin keessan akka kompiitaraatti akka isin agarsiisuuf isin fayyada jechuudha. Itti aansee YouTube chaanaalii haquu barbaadan saniin sign in gootanii. Yoo duraan sign in gootanii jiraattan garuu gara channel dashboardii keessanii isin fida jechuudha. Channel dashboardii keessa taatanii chaanaala keessan jijjiiruu yoo barbaadan ammoo gara harka mirgaatiin mallattoo profaayilii gara gubbaa jirtu irra gattuqachuudhaan chaanaloota isin kana dura barattanii qabdan hunda isinii gatarreessaa achi keessaa chaanaalii haquu barbaadan irra gattuqattanii gara isaa seentanii jechaadha. Itti aansuudhaan YouTube studio keessa taanee gara harka bitaatiin gara gadii gad deemnee settings kan jedhu arganna. Isa booda isarratti gattuqachuudhaan opshinoota nuu dhufan keessaa channel kan jedhu irratti gattuqannaa jechaadha. San booda opshinoota dhufan keessaa advanced setting kan jedhutu jira. Advanced setting kan jedhu sanarratti gattuqachuudhaan gara dhumaa gad deemna. Dhumaa gad dhufnu opshina maal jedhu arganna. Remove YouTube content kan jedhu argannaa jechaadha. Yeroo isarratti gattuqattan akka isin sign in gootan isin gaafata. Yeroo kana paaswordii keessan itti galchuudhaan gara fuulduraa deemtanii. Yeroo kana opshina lameen gara jalqabaatti jennee isiniif fida jechaadha. Option inni jalqaba I want to hide my content kan jedhuu fi option inni lammadaa immoo I want to permanently delete my content kan jedhu isiniif fida. Egaa parsantii 100 chaanaalii keessan delete gochuutti yoo amantan option lammadaa kana filattanii I want to permanently delete jettanii ni jechaadha. Yeroo kana boxii lama isinii fida, checklistii lama isinii fida. Boxii hundarrattuu right gootanii san booda delete my content kan jedhu irra gattuqattanii jechaadha. Yeroo isarra gattuqattan emailii YouTube keessan ittiin bantan akka itti barreessan isin gaafata. Emaila keessan salphumatti itti barreeffattanii emaila keessan itti barreeffachuudhaan delete my content kan jedhu irra gattuqattanii jechaadha. Yeroo kana YouTube keessan yoo kontentii baay'ee qabaate sakandii hanga tokko process gochuu danda'a. Erga process godhee booda chaanaalli keessan achumaan haqama jechaadha. Haala kanaan silkii keessan qofa fayyadamtanii chaanaala keessan delete gochuu dandeessanii. Viidiyoon kun yoo isin fayyade like fi subscribe gochuudhaan tutorial akkanaa yeroo yeroon akka argattan gochuu hin dagatinaa jecha. Yoo gaafii qabaattan yookaan steepiin isin dhibde yoo jiraatte koomentii jala kaa'uu hin dagatinaa isiniin jecha viidiyoo biraatti walitti deebinaa nagaatti.